Akkuma warri zulmii hojjete warra zulmii hojjetetti hidhatutti. Mee ilaalaa, warri zulmii hojjete hundi warra zulmii hojjetetti hidhata. Warri Rabbii isaatiin waa hojjete garuu akkuma Rabbii isaatti hirkatetti addunyaa kanarraa gala. Warra addunyaa kanarraa Rabbii isaatiin waa hojjete galu Rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan keenya, namni nutti bu'e takkaa milkoomne. Yaani mee ilaalaa isin. Atsee Yohannis kan ulamaa nama Boruu Meedaatti nama 19,000 fixe sun, Atsee Yohannis mataan isaa muramee matammatti gale. Mee ilaalaa, biyya keessatti illee qabaramuu hireen arganne beekaa. Biyya keessatti illee awwaalamuu hireen arganne beekaa. Mataan Miniliki iita'ee, juzaamaan tortoree, raammoon garaa raammoon itti yaa'ee, qaamni isaa tortoree, jiraan isaa jibbamee, sirbattii tokko kan jarri baafatan tokko harka isaa siiqoo baaxaa keessatti dhoskuudhaa jedhanii bar, gar tokko harka tokko hin duuchan turanii, harka isaa isa mirgaa kanatu ciramee dhume jedhanii, harka isaa tokko hin dhoska. Dhoskuudhaa jedhaniiti sirballee gizee sirbanu, aadaa jaraati gaa, aadaa jaraa gizee nutti agarsiifatanu, waan gurraattii sana keessaa wanni jarri harka muramtuu tokko akkana akkana godhanuu fi kan Minilikii aadaadha malee harki isaa waa ta'eetii miti jechuu fakkeessuudha jedhaniiti. Garuu kan isaa harki akka Rabbii ta'eetii ciccitee, juzaamaan Rabbiin isa fixee, otoo inni duniyaadhaan jiraatu guyyaa 4 xiraa'ee gatamee ka'eetii maayyii irratti jechuudha. Du'ee owwaalame. Rabbi nurratti hin dhiifne ree. Alhamdulillah, baga kee taane. Wallaahi kee nu taasifadhuu, kee taanaan waan taanu ammallee yoomillee. Hawaasa keenya, hawaasa kabajamoo, hawaasa bahaa, hawaasa dhiyaa, hawaasa kaabaa, hawaasa kibbaa, roorroon nurra ga'u hundisaa nu yaachisa. Roorroon dhihaarra ga'u nu yaachisa. Roorroon uummata keenya ilma namaarra ga'u nu yaachisa. Roorroon hawaasa keenya irra ga'u immoo daran nu laalessa, nu madeessa. Akkuma beekamu Teediroos dubartii tajjeefte isa jarri of ajjeesse xiyyit xaxxaa jedhani. Onnee maalii qabdi onnee ittiin of ajjeeftu? Dhiira onnee qabdutu of ajjeefti bar. Of ajjeeftutu onnee barbaachisaa bar. Yoo illee Rabbiin wallaale namni of ajjeesaa jedhani. Of ajjeesuun garuu onnee taajoma. Of ajjeesuun onnee taajoma. Wallahi alaaziim akkasi. Dhiira onnee qabdu, onnee maalii qaba? Warqituu moo maal, eenyu isiinii isiin inni of biraa qabu sun isiituyyuu xaa godhee lafa buusee. Seenaan dhugaan akka kanaa, seenaan inni jedhi tolfatan garuu, inni jedhi tolfatan of ajjeeseedha. Inni jedhi fabricate godhanii ofii isaatii ofii jaraatii warshaa jara warshaa haasaa jaraa keessaa kan ba'e of ajjeeseedha. Yaa of ajjeese, of ajjeesee dhiise. Teewodiroos akkasi, Minilik akka amma jennee kanarratti du'e. Mee ilaalaa hubadhaa. Rabbi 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 jedhaati, mee ilaalaa hubadhaa. Hayila Sillaaseen inni hizbaawi nuuroo oomishee gadi qabuu keessatti akka hawaasni keenya hin baranne, namni maqaa Muhammad qabu akka mana barnootaatti hin galmeeffamne, yoo qabaatee jedhe immoo amantii isaa, yaada isaa, kaayyoo isaa qabatee akka inni seenu godhee kan hawaasa keenya irratti hojjetaa ba'e Hayila Sillaaseen mataan isaa ofii isiitii inni waa barsiifataa ba'e darasaa isaatiin jedha. Maqaa darasaa illee balleessuu ta'a, darasullee hin jedhuyyuu, barattoota isaa jechuutu irra gaariidha. Darasaa jechuun kun nu biratti afaan isaa tokko haa ta'u malee, hiikaan isaa tokko haa ta'u malee, kabajaa qaba. Kanaaf barsiisota isaatu fuudhee mana fincaanii keessa buusee achitti galaafateen, fincaan dhugdee duute isiinis. Kaydiin nama mee Fir'aawnuma irraa jalqabaatu iyyuu yaadame, hawaasa sana booddee zulmii nama irratti hojjete hundasaa akka inni itti du'e, akka jarri itti addunyaa kanarraa gale. Warri ilma namaa kanarratti roorroo yaadu, hamtuu yaadu, takkaa takkitti milkaa'ee duniyaa kanarraa hin galu. ومن العجائب, dargiin hamminni ittiin of amma wanaa mariin jara warri hojjete hojjete addunyaa kanarraa gale, laakiin namni silaa seera du'a seera isii bade malee isiin mataa isiitiif jirti. Mangistuu Hayilamaarami amantiin isa kanaa isa sana hin jedhu. Maal jennaan, amantii miti haajaansaa. Haajaansaa amantii miti jennaan, amantiin hin jiru jechuudha. Amantiin hin jiru jechu. Ilaal, jarri kaan kan ofii guddifteeti nu kana gadi qabdee harka tokko nurra ciqilfattee addunyaan nutti, addunyaan eega gaafa Portugaalii fi warri Imaam Muhammad ajjeese sun eega gaafa jaratti hidhataniiti, har'as footoo Puutiin fudhataniiti hiriira nagaa ba'u argaa jirtu. Haa ta'u, baroodha baga bahanii, rakkoon qabu. Maaliif jennaan, eenyummaa jaraatti keessan agarra. Akkuma beekamu Mangistuu Hayilamaariyaam amantuma kana cufa, yeroo Mangistuu Hayilamaariyaam keessa ummanni Islaamaa waraanatti markateeti leenjifamee waraana Dargii ta'ee namatti dhukaasee akka ajjeesuu danda'u ofitti meeti kan inni gale. Ummata Oromoos ummanni Islaamaas akkuma kana dhaqeeti dhaqee wajjiniin leenjifamee, maqaa Muhammad baatee, maqaa maalii baatee, roorroo qabaatu qabaatullee ilaalan mana wal caalalaan dhaqee keessa galee waraana fedhe keessa.